Laal galgala kana guutuu an jimaa baddees jimaa Oromoo kutaa kudha takkaatiin qabee kan Wallaggaatiin illee qabee dhaggeeffadhu siif hima. Galgala kana guutuu jimaan baddeessaa fooqii si ijaarsisee Makkaa si geessee hajjii si geessee Suudii si geessee Ameerikaa si geessee dhaggeeffadhu. Ganama bakkuma itti qamaadhe sanitti garta laal. Na dhagee. An ka Ugaandaa hundaan qabee waan jimaa qamoo abbaan takka narra hin Ati qamaane. kabaddeessaatu dhugaan himne gaa. Yoom kabaddeessaatu dhugaan himte? Bar darakkuun qabeen siin jee baddeessaan beektu ati jimaa. An darakkuun beeku. An jimaa baddeessaa jimaa bookee ilfata. Dhageeffadhu. 16. Amma seessa akkan akkanan beeka. Ati silaa warra eessaati? Ati amma bakka biyya tiyya nan gaafatanii bakka nageetti ati amma mirqaan eegasuu. Amma biyya tiyya kutee inni amma mirqaana jimaatiin naa himi jeeni inni biyya na dabaree onumaa cirraashii. Hayi an biyya hin qabu an Oromoodha. Namni mirqaan tan qofti qottaarra mirqaaniitiin jira. Nama 200 jira. Mirqaaniitiin waanuma jimaan Oromoo kutaa 11 na godheen isinii hima jara keenya. Waan inni agarraa qabee jimaan kun bakka inni nageessin isinii hima. Kotta warri mirqaantan qofti kotta. Warri qamaatanii mirqaantanii an amma kunoo akka kiyyaa dheengaddaa san mirqaaneetiin tokko faan naan jedhe dheengadda aboo akkamiin mirqaantan mirqaaneetiin gidaara jala dhaabbachuu jira naan jedhe warri rooba keessa. Jaalallee isaa eegaa beekadha gaa rooba keessa san. Warri mirqaantan qoftiin kotta ammoo hin sin naqa. Kobbilinkii naa godhaa jechuudha. Samoonni kana waa ringiin akka naniitiin tiiktook irraa badee amma irraa ka'ee kobbilinkii godhaa. Adawwiin nama hin dhiistu silaa'e. Hayyee baga nagaan dhufte ibsaa. Nama hedduu ergate yaabu eenyuman naqa maammadoo kamiin naqa rabbii sun sodaadhu. Wattu maammadoo kamiin naqa. Aadam mirqaantee si arkeetiin jira sin naqa Aadam gaafii deebiin si gaafadha saayiba kiyya safaataan hin jirtu har'a. Mirqaantee qamaatee akka jimaan si godhes naa himtarra. Hayyee baga nagaan dhufte. Baga nagaan na eedan. Hayyee eessarraayi? Galamsorraa. Way jimaan galamsoo barra khatariidha. Haaya mirqaantee? Mirqaanee. Haati gisuma kana gisee jettu mirqaanne kiyyaa. Mirqaantee dhuga qamaatee? Wallaahi dhugaa haalaan hin mirqaane. Isaa Haaya malee. amma laa hin kijibiin jimarras kijiban kaayin dhaggeeffadhu. Mirqaanni jimaa har'aa kun akkam si goggodhime rabbii sun sodaadhu. Miyyoo takka bira deem deem naan jiru jirti. Sa'a tanaa. Kun hin taane mirqaanni mirqaanni kun hin taane. Jaallee tiyya. Jaallee tiyya bira ka'ii deemii sa'a tana. Ka'ii bira dhaqi siin jetti. Na waswaasu jirti. Okay. Amma okay yoo amma jimaa hin qabeen boru bira hin dheeyxu jechuu gaati. Jechi sa'a tana yaa duree boru bira dhaquuf amma sa'a tana waswaasu inni rafaa. Ati jimaan ati qamaate kun jimaa lakkii miti. Akkamitti jimaa qamaatee jaalala sentee bira dheeyxa gisee dheeyxe xaxxabachiisuuf deemta? Hin taane jimaan kun. Jimaan kun hin taane dhiisi firraa bakka jimaa baddeessaa qabne. Naa siin jee jimaa baddeessaa qabne. Bakka baddeessaa dhageetin furradha. Maaliifin siin jee ni beektaa? Jimaan har'a mirqaantee jaalallee tantee bira si geessu kun boru jaalallee tantee noormaan ittiin jaalattu jechuudha. Baddeessaa qabne itti ilaali. Dhiisi firraa kagalamsa. Marabbaa. Hafuu bakka amma bira. Hafi ee amma biran dhaqin laa dhaggeeffadhu nama dhugaan jaalatan mirqaananii biran dhaqan laa biroo kiyya na dhagee naa siimaa obboleettii dhalaa ni qabdaami nama dhugaan jaalatte jimaa qamaatee mirqaantee amma yoo mirqaantee bira dheexee laal mataa dachiin martaa konfidensiin itti naasootu dhiisi firraan dhaqini. Marabbaa marabbaa. Booruma karaa guuti tuma fuudhi ni kaa gorodhu boo fuudhi dhiisi mirqaantee bira hin dhaqini. Ati naan jennaan ayyee obboleetti tiyya. Ayyee nama biraatiin ol galsha ayyee. Ayyee galatooma. Nama mirqaanni akkana baa nama godha. Wayi mirqaana kana moo. Anaatu gaafa kaan mirqaanii mirqaanii haasa'uu dadhabee. Aboo haasee numa aboo kiyyaa mirqaanii numa hin jaan. Wayi mirqaanni kun bara akkana man godha. Akkana hin goone hin qabu bara. Mee dhiisi. Warri mirqaantan qofti. Haa Aadamni kutee osoo inni naqajoo yaa boo rabbii isin sodaadhu Aadamna jalaa kuttee. Osoo inni naqajoo yaa ilma adeera kiyyaa. Mee dhalaan kottaa mee dhalaan rabbu rabbii isin sodaadha dhalaan kottaa maaluma taatanii na dheessitan. Kottaa mee. Anaatutu dhaammatee bar tiktoo kanarratti yoon du'ees bakka maammadoo wajjin maammadoon na awwaalu jee. Hayyee habiib. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami nagaa? Fayyaadha warda. Nagaa habiibtii biyya jirta moo eessa jirta? Weetuun ilmoo biraa bu'ee. Ilmoo mucaan isaatiin ilmoon bar ilmoon jimaan qamaan bar namarraa raftu. Wallahi ilmoo jimaa qamaa dhalteetu sirraa raftu bar. Wallahi meedis. Sossobeeti mucaa. Wallahi dhiisaamee ilmoo mirqaananii dhalan. Abadan hirribni hin qabatun. Dubartiin hin fidii dubartiin bar waan kana karam fiidii karam na dheessanii bar irraan beeku bar dubartiin tun. Mee kottaa faaxochi. Kottaa numaatutu wal fakkaataa kottaa mee. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Wardaa eessa baddee dhufte? Waa ringiin akkanni TikTok. Oo saniif baddee? Saniif hin badee. Kobiliinki na godhaa hojii Nagayaami. Yaada. Fayyaa wallahi nagayaa. Yaa garee lij qoonjoo maasha Allah tabaarakallah rabbi jaamaa sirraa haa qabu. Aamin aamin. Akkamii akka biraa? Harka biraarra gaagaa fi deebiirra hin jira. Haaya wii oof. Har'aan tana gaafii deebiin nam tokko biran kottu. Akkami warra qamee beekurraa himu warra akkamirraa jechi. Akkam boo baddeessa dhaladhee akkamittiin hin qamaane a'uudhu billaa. Ayyee mee dhaggeeffadhu namni mirqaanee mudannoo hin qabaanne hin jiru beetee duniyaa tanarra namni jimaa qabu. Akkam si godhe mee jimaan? Yoomi waqtii dura dura qamoomo. Waqtuma qamaateehu mudannoo tam itti qabda yaani. An keetuma mana keessa fifiigee waa daddalaga. Itti iyyata dalagaati. Huccuu faan gabbaafadha gaa. Huccuu malii qabde tanaan hoggumee irra deebi'ee dhiqaa. Aboo Mirqaan kana muut godhe kana baalagee. Muut godhe dhiisa kun jazbaan. Jazbaan haati wallaalee garraba kutee. Haya. Huccuu malii qabde tanaan fuudhee wardaa dhiqa. Wallaahi. An Naayiroobitti hin bareejimaas beektaa? Biyya baddeessatti hin qamaane. Hin qamaane hin kijibu. Haya. Gaafa baddeessaa sana ati akkuma Naayiroobii tana dhufnaan jimaan achi sun ammas bada summii kana qabaan saa I don't know. Ka Naayiroobii gaa. Ka Naayiroobii sun bada. Okay. Jimaan gabaaneen keenyumaa bara keenyaa. Eenyuma Gizee bonaa sanii malee gizee taan akkasitti hedduu summiin qabu. Yaa Allah kami kun maqaa kiyas jala dhoo taaya boo. Yaasiin dubbirraa gadi hin teessu. Aadami isaan dhufe ka Aadam. Wanda akkam assalaamu alaikum bareedu Waalaikum wallahi akkam salaam siraa warahmatullahi bareedi jaamni wabarakatuh. maashaallah eessa baddee dhufte hoo Yaa boo hariin Nikka nyaate dhabama moo? Laftinis soomanaaree bakka bakka sagantumaan godhu jira soomanni dhiyaatee miree. Maashaallah wallahi ana immoo jimaan guyyaa takka akkana godhee si himaa qoy mirqaanee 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 tumaan Haaya. sagaraa fi alawaadaa wal bira jirti amma ol ka'ee tumaan seene gideen seenu dachiin qabbana booboo naga taa'u sodaadhee tumaan dhaabbadhee fincaana jee gideen fincaanu qalalalalau numa jetti distiin Maaltu qalalau jaa dhuufuu dhufte yaadame rabbii sun. maaltu qalala maaltu qalalau gojee jeetiin irraa gama jijjiira ammas Haaya. gidee gama dhaqne dhaw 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 numa jetti ammas ammas waan biraati jeetumaan jijjiira gidee takka takka dhufee wanti irraa bane. Way namaa itti dagolee mirqaanni akkanaa kanaa qaxarii malee akka isin na raffisaa na muuzisaa na boqochiiftan kun haaya. Jala jira. Amma gaa ammas giriin ammas xiqqoo dha'u dha'u maali sagalummaan adda addaa gamana jijjiira dha'u dha'u waan murama biraa jaa qilu qalalamu. Baandiin fakkeessee aruuzumaan fakkeessee feesee wallisu jiraa malee hin jettu achi keessaa muuziqanyaa nama wallisuu dhabame malee Rabbi raamataa godhu. muuziqaa adda addaatiin dha'u jira. Amma achii fixadhee gideen gabbee Sayin jeen sagaraan teessan dimtsi adda addaa baasti akkamiin jeen gamana godha qiluu qiluu jettiin jeen gamana godha dhaw dhaw jettiin Maali jeen silaa bichaan gamana godha. godhu jira. Lakka Dhuufuu eessa dhufu jirta seentan maal anjaan boo beekte? jirta. Eessa dhaabbadheetti ficaan jira kusgaa eessa seentan anjaan tanaan seen way ala waa dannuu ficaan tee bar kadhaqnaq yoo san mara distii banaati kaan gullee distiiti jerikaana takka nafne rabeetiin reezarbe. Fincaan rafe fincaan deemoo. Ilaaha illallah. Fincaan rafe fincaan deemoo. Gideen gaasii ficaanu dharra jee maali sagalee akkanaa jeetiin irraa jijjiire. Haaya. Duuba jimaa qame moo maal qame yaa jennu. Saatan. Egaa dhaabbadhu lamaan naafi lamaan kanarraa fixadheetiin isinii bu'a. Gaafa kaanis mirqaanee amma alawaadatti gidee seenu gidee dhufanii qabsiisanii ilaalan lakkaan alawaadatti hin ficaanu jira sagaraa miti. Haya. Amma guyyaa kaan mirqaanee mirqaaneetiin Keeniyaa tanatti soogidda warraan beenu beetee nuti dur karra dirree dhawaa kanatti soogidda gurguddaa san malee amma ol seenee nuti dur karra dirree huccuu miiccachuu jira beetee Haya. azoon huccuu miiccachuu jiruuti huccuu miiceeti man amma mirqaaneetiin jira. Ayee jara keenya baga nagaan dhuftan ogu takka biiziidha haftatu maatii miti baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu itti bartaa. Ayee warra qamoo irraa warra Assalamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam jirtan? Nagaa qabdaa bareedduuti. Nagaa mi fayyaadha. Fayya wallahi alhamdulillah. Irraan tana warra mirqaana irraa haasa'u jirtan. Ee warra mirqaan irraa jimu.